الشما هركفوني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو يا ربي كو جولك أنا تربيتكو فري تاني نما جمتشيسو تربيتكو موت أفشاني تاني نما جبسيسو يا ربي بركة ونتينو ملك قلبتو ناصر هايمين ونتينو معلف أما جركون تربيتكو ولولو تربيتكو نجابوسو يا جو أما هم باسو بروكيتيني أما بروكي كان سباسو سيني دوغا ربي بروكيتين كان باسو هايمي حركة كيسا غشتشو يوبر بعد بروكي قلبتي تدهدوتي أكي نمتوكو تتعيشتين دبان نقودين yoo dhugaa barbaadate dhuguma sitti ma buruke yoo kanaate jitti haimeen namni itti naasa'uun isu haimeen nama naasa'uun istu mishkile katiira amma adda sargii kaleessa sargii obboleessa burukeeti burukee miin jedha haimeen bakka sargii deemteetti egaa warri miinjee kuni deemaniiti nama keessumsiisu inni nama keessumsiisa waan baay'ee hojii baay'ee irran ture jedhe namatu biddeena afaan kaa waliin sirbitee biddeenas afaan kaayee jedhan burukeen akka durii miti amma dhuguma wallaahi edde gaafa oskaatiin ni ka qalabatii harkatti godhattee ji'a shammoo akka oskiteetti isheen edde gizee sanaati burukeen akka durii miti amma dhugaa rabbi burukeen amma sin amanuu jedheera amman amanuu duraan hin amanaa edde amma garuu waan baay'ee jiniin haasofnaa waan baay'ee waliin dabarsinee akkamiin kana na oskiteetti jedheni gaafa dhageeyyuu jechuudha. Kanaaf immoo amman degina amanuu hin dandeenye burukeen. Kanaaf akkuma kanaan dura nama wajjin wal loluu naqu mucichi eessaa hin beektamoo waliin jirtamoo maa inni nattimi. Ani kanaan dura namaatiin walitti godhee namaa wal loluu sin naqu namas tuquu naqu bakka walirraa dhaabannaaniifatii jedhee wallaahi amma jechi isa akka durii miti aaree jira amma maaliif haimeenis dhagaan jirtu isheenan jette ani hin beeku bakka sargiitti argee afaan na kaayee jenna anis afaan kaayee jedhe afaan kaabichaa miti akka nama waliin beektu akka waliin turteettuu godhattaa jedhee sirbanii jennaan sirbee jette sirbinaan sirbee jette eessa mucaan natti jennaan hin beeku ani achumatti hin argee jette isheen. Kanaaf irra shafaaffante akkuma kanaan dura irra siin darbu bakka anis akka barbaade intaa atis akka barbaadde ta'ii ani kanaa booda namaan hin lolu namaa walitti bu'uu naqu akka kanaan dura namaan wallolee hiriyaa kootiin xinnaanis walloluu naquu jedhee baay'ee tokko aaree jira haimeen hin dhageessu maaliif akka inni barbaadu inni isa bichaarraa kan hafe akka isheen nama biraatiin haasoftu silkii biraatiin haasoftu hin barbaadu. Nillee sirriidha dhugaa qabachi irratti nam tokko illee jaallatanii silkii gara biraa namarraa fuudhanii namaa duuba haasa'uun hin ta'u dhugaa ishee nama jireenya ishee booruuf barbaadde mitiire burukeenis immoo haadha ilmoo booruuf ishee barbaadde mitiire kanaaf mucaan kun immoo dhugaa rabbii miti wallaahi akka burukee kanaan azaansisiisuu hin jiru naan bakka maaliif garraa miidhaa akka ijoollee ammaa keessa hin jiru akka dargaggeessa ammaa miti kan dubbatu tokko wallaahi soban argitan isarratti inni fuulduroo isaa deema. Takka dogongorri sarratti argame hin beeku. Haimee amarratti yeroo hunda wallaahi dogongorri. Amma aaree jira. Kana monnaa immoo haimee harka keessa gashachuu kan si baasu yaa burukee qalabatii bichaa dhugaa rabbi. Gaafa qalabatii harkatti goote harka keessa galtee adabamtee abbaa argee silkii jalaa hin kaastu isheen. Dhugaan sitti yaa burukee. Yoo kanan taane kalas. Akkuma kana torbee tokko nagaa torbee tokko lola bultii lama kolfaa bultii booda fuudha guuruudha nu rakkistanii dhugaa rabbi torbee tokko gammachuu torbee tokko dallansu dhugaadha rakkanne amma jira kana wajjini kanaafuu kan si baasu yaa burukee qalabatii bichaadha haimeen namatti dhufe hayoo jedhe namni itti naasa'uun istu atiin aarta kun akkuma kana akkuma har'aa kana amma boo otoo isheen dhaaphuun wajjin odeessuttu didee harka ba'ee galee rafaa raftiin barbaada si gaafannaa mucicha sanatti jennaan hin beeku jettee diddee maaliif ija natti babaasta jaan jettee ija sitti babaasuun qabu anis akkuma barbaade godha yeroo sanaan natti hin dubbatiini jennaan siif hin ta'uu jette maaliif kana hojjettaree atii jedhe afaan na kaayee anis afaan kaayee jedhe afaan kaabichaa miti akkati godhattutuyyuu baay'ee tokko anachiitiin gargaaraa jira malee jedhe qalbiyaan koo wallaahi ishee bira jira jedhe inni kakate wallaahi qalbiyaan koo ishee bira jira jedhe achi malee jedhe fooniin inni jira malee qalbiyaan koo ishee biraadha jedhe ani nama keessumsiisu walii gadi fiiga ishee waa biraarra jirti
kanaaf ani akka kanaan duraas irra shafaafanees irra darbuun barbaadu fillafiitii beeta sabaattiin gaafadha fillafiitii warra nu hordofuttiin gaafadha kanaa booda an nam tokkoonis walloluun qabu asuma irratti haa dhaabatu an baqa nama miti ani natti dhagaama an dhiira miti jedhee nagaa buusu jenna kan yeroo hunda kana maal goona reenti nagaa buusu rabbiin